Soğuk. Inshallah dhufanii gaa ta'anii jiranii keessatti argamanii mi'a hawaa keenya takka liifeetti deebisan bakka ta'an kanatti Mu'aazii fi Ammaarii fi Allahu Akbar! Maasha Allah. Akkatti yoo bareedanii gartanii mee? Maasha Allah. Caalaa dhageessee odeeffannoo takkaa dhufee eegee isaan amma dhufan sagantaa amma nu eegalaa jedha. Sagantaa amma nu eegalaa jedhanii Gaggabaabsinee irra deebiin. Gaggabaabsinee obboleessi kiyyaa Ni'imaan Diinoo jedhee quraana gosa bakka lama baasee sagantaa akka nu eegalu Ni'imaan asirra dhaabee argama. Allahu Akbar. Ni'imaan tani gootu Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sagantaa quraana eegalu jedhan akka nu.